Obbo Tolera Adaba Dubima Adabisuma Oromo Akasmasi Obbo Addisu Aragga Tigaftama Ijarsa Badiya Dhaabbata Demokrata Ummata Oromo Ibsa Dhimma Dantaa Oromoof Oromummaa Irratti Addatti OBN'iif Kennuuf Ayyaamaa Ta'uu Keessaniif Yeroo Keessatti Irraa Nuuf Oduu Keessaniif Maqaa Ummata Oromoo Fi OBN Guddaa Siin Galateeffachaa Kallattumaan Gara Gaaffii Keenyaatti Kan Dabarru Obbo Tolera Irraan Jalqaba Bara 1983 dhaabbileen maqaa oromootiin gurmaa'an tokko ta'uu dhabuun godaannisa uummata oromoo irra buuse agammaatti gatiin uummata oromoo kafalchiisime akka dhuunfaattis akka qabsaa tokkotti akkasumas akka dhaaba keessanitti akkamitti ilaaltu? Hiree yaada keenya ibsachuudhaaf nu kenname kanaaf galatoomaa jenna jalqaba. Qabsoon uummata oromoo waggoota dheeraadhaaf adeemaa ture. Bara 1983 yookiin 1991 keessa mootummaan dargii wayita kufetti jaarboonni sadii walitti dhufuudhaan mootummaa ce'umsaa ijaaruudhaaf wal ta'ani. Jaarboonni kunis EPRDF, Shaabiyaa yookiin immoo mootummaa Eertiraa isa ta'e ammaa fi Adda Bilisummaa Oromoo jechaadha. Adda Bilisummaa Oromoo gara chaartaraatti hoggaa dhufu dhugumaa rakkoon uummata Oromoo waliigala immoo kan uummatoota Itoophiyaa karaa dimookiraasiitiin karaa nagaatiin furmaata argata kan jedhuun yaaduu irraati jechaadha. Haa ta'u malee bara 1983 wayita seenametti uummataaf dhimmuu dhabuu uummatootaaf dhimmuu dhabuu irraa dantaa ofii guuttachuu irratti fuulleeffachuu irraa jaarmeyaan sun yookiin immoo akeekni sun akka barbaadametti fuula dura tarkaanfachuu hin dandeenye. Keessumaa immoo Adda Bilisummaa Oromoo dantaan uummata Oromoo kabajamuu qaba, mirgisaa beekamuu qaba, walqixxummaan dhugaa jiraachuu qaba jedhee falmaa waan tureef mootummaa ce'umsaa keessatti inni kun mootummaa alasii yookiin immoo paartii alasii keessumaayyuu TPLF biratti fudhataman arganne kanarraan wal dhabbiinni ture jechaadha. Gama kaaniin immoo jaarmoonni Oromoo mootummaa ce'umsaa kana keessatti hirmaatanis ni turanii. Dantaa Oromoo irratti walitti hiiqanii tokkoomanii hojjechuu irratti wal bubuusuun ni ture. Inni kunis dantaa uummata Oromoo dursuu dadhabuu irraati. Namuu paartii koon dursa yookiin immoo anatu irra olaanaadha kan jedhu irratti fuulleeffachuu irra. Inni kun immoo kanneen garaagarummaa uummata Oromoo hawwan yookiin immoo rakkoon uummata Oromoo keessatti akka babal'atu barbaadanii firii argamsiise. Akkasittiin egaa Adda Bilisummaa Oromoo dursa mootummaa ce'umsaa keessaa dhiibamee ba'ee isa boodas jaarmoonni Oromoo hafan Adda Bilisummaa Oromoo boodatti hafan illee mootummaa ce'umsaa kana keessatti fedha isaanii yookiin immoo akeeka isaanii tarkaanfachiisuu dadhabuu irraa tokko tokkoon dhiibamanii keessaa bahanii jecha. Inni kun egaa jeenuunni Adda Bilisummaa Oromoo dimookiraasiin dhugaa akka mul'atu akka daraaru taasisuudhaaf mootummaa ce'umsaa keessatti hirmaachuuf tattaafatu malee gama biraatiin garee biraatiin waan hin fedhamneef. Inni kun immoo waggoota 27 itti aananiif wareegamni ulfaataa akka ba'u uummanni Oromoo wareegama irra ulfaataa akka baasu dirqisiiseera jechaadha. Sana keessatti egaa jaarmoonni Oromoos wal tahanii yaada tokkichaan deemuu dadhabu yookiin immoo waan irratti wal tahan irratti illee wal tahanii dantaa uummata Oromoo tarkaanfachiisuu dadhabuun waggoota dheeraaf rakkoon uummata Oromoo akka hin furamne taasisuu danda'e. Akka dhaaba hooggantanitti gatii kaffalame godaannisa jiru akkamitti ilaaltan?
imma agenda siyaasatiin garaagarummaa jiru karaa qaroomina qabuun karaa ilaa filaameetiin karaa nagaatii fi karaa ammayyaan keessummeessuudha manna jaarmiyaalee oromoo maqaa oromootiin qabsaan hundi addaddummaa siyaasaa garaagarummaa siyaasaa isaan gidduu jiruun siyaasa jibbiinsaa walirratti oofu siyaasa walbalaaleffannaa walirratti oofu adeemsa kanaan immoo wal cabsaa deemuun jiraachuunsaa madaa guddaa godaannisa guddaa oromoo irratti uumeera kan jedhuun qaba. Kunimmoo oromoon akka sabaatti saba guddaa ta'etu jiru hiriira jaarmiyaa siyaasaa jalatti qaburraa kan ka'e akka caccabu tokkummaansaa akka burkuta'u fi saba bal'aa ta'etu jiru akka inni xinnaatu gara maayinoriitiitti akka inni caccabu kan isa taasisedha. Sana bira darbee rakkina kanarraa kan ka'e aadaan siyaasaa duubatti hafan kun akka bubbulu waan isa taasiseef wal dhaggeeffachuu dhabuun yeroo sana ture ta'anii tasgabbiidhaan mareetanii lapheerraa rakkina jiru walitti himanii dhimmoota akka oromootti irratti waliigalamuu danda'an dhimmoota ijoof dhimmoota gurguddaa irratti waliigalanii waan garaagarummaa ofii immoo bulfatanii laafilaameedhaan dantaa saba kanaatiif walii deemuu dadhabuun inni tokko isa kan biraa kuffisee deemuuf yaaluun sun akka waliigalaatti siyaasa cabu qofatu hin taane uummanni kun rakkinni akka irra bubbulu cunqursaan akka irra bubbulu akka sabaatti cabuun akka irra bubbuluu fi rakkina keessa turre sanaaf ka'umsa guddaa ta'eeti kan inni ture. Kanarraas kan ka'e oromoon silaa amma gahuudhaa malu siyaasa Itoophiyaa mitiiti siyaasa gaanfa Afrikaa irratti tarsiimoo siyaasaa ammayyaa ta'e qabaatee waliigalee wal dhaggeeffatee yaada mo'ataa fi yaada tarkaanfataa burqisiisee of bira darbeellee tokkummaa biyya kanaa utubu sabaaf sablammii biyya kanaa bilisummaa walqixxummaa fi obbolummaadhaan jiraachisuutu dandeessisu uummanni guddaan gaanfa Afrikaatiifis ta'e addunyaa kana guutuudhaaf sirna miidhagaa sirna gadaa akka kennaatti kenne kun aadaa siyaasaa boodattafaa jaarmiyaaleen siyaasaa isaa wal dhaggeeffachuu siyaasa ammayyaa tarkaanfachiisuu dadhabuu isaaniitiin uummata sadarkaa wal dhaggeeffachuu dhabuutti gadi bu'ee fi uummata waliin wal dhahaa ture akka inni ta'uu isa taasiseera. Kanaaf gatiin waggaa 27 darbe kaffalame akka salphaatti kan ilaalamu miti jechuudha. Cabiinsa aadaa siyaasaati wal dhaggeeffachuu dhabuuti sunimmoo ultimately dheebuu uummatni keenya dimokiraasiidhaaf qabu dheebuu uummatni keenya bilisummaadhaaf qabu dheebuu uummatni keenya qeessaatti illee hojjetatee diinagdeedhaaf ce'uu qabu sana rakkina kanarra bubbulche ta'uu isaati gama keenyaan kan ilaallu jechuudha. Carraan amma uumame kun waggoota 27 dhaabbileen Oromoo maqaa Oromootiin hundaa'an jiru carraan kun waggoota 27 kana dhaabbilee maqaa paartilee maqaa Oromootiin jiranu gidduutti maaf uumamuu dadhabe? Rakkina uummata Oromoo keessaa yookiin immoo rakkoo siyaasaa qabu akka hin furanne kan isa taasisu waggoota dheeraadhaaf kan uummata Oromoo bitaa jiraate mootummaan Itoophiyaa yookiin immoo sirni Itoophiyaa irratti diriirfame hundi Oromoo bifa adda addaatiin qoodaa akka ture hubatamaa ture yeroo sanatti. Bifa adda addaatiin amantiin isa ta'u naannoodhaan isa ta'u gosaan isa ta'u waanuma tokkummaa uummata Oromoo facaasu hojjetaa ture. Kanaaf isa kana cabsuudhaan akeeka sana milkeessuu irratti kan hojjetaa turedha jechaadha jalqaba. Haa ta'u malee hawaasa bal'aa kana keessatti rakkoo adda addaarraa isa ta'u fedhii adda addaarraas haa ta'u jaarmooleen garaagaraas ni turan. Jaarmoolee kana walitti fiduudhaaf Adda Bilisummaa Oromoo 91 dura yookiin immoo 83 duras ta'e isaa as tokkummaa Oromoo agarsiisuudhaaf hedduu tattaafataa ture. Barkuma lama keessa jaarmoota Oromoo ala jiran walitti fiduudhaan jaarmoota 5 kan ta'an maqaa tumsa jaarmoota Oromoo tokko Asmaraatti akka inni dhugoomu taasisee ture. Haa ta'u malee ammas taanaan akkuma sila himame tokko isa tokkorra aanee olaantummaa isaatiif hojjetu irratti waan fulleeffatameef gama biraatiin haga barbaachisaa ta'e deemuu hin dandeenye jechaadha.
sunfashale jedhe adda bilisummaa oromoo hin dhaabbanne isa boodas jaarmoota jiru jedhaman hunda waliin tumsa ijaarrachuudhaaf tattaafataa ture waggaa lama sadii durallee biyyoota alaa kana keessatti wal arguudhaan jaarmoota sadii afur ta'an waliin agoobara tokko jalatti walitti qabamuudhaan dantaa uummata oromoo tarkaanfachiisna waan diina irratti tokko nu taasisu irratti waliin hojjechaa walii keenya gidduu immoo waan turfannu turfachaa walirratti ololuu walirratti anatu caalaa dhiisnee walii keenya gidduutti dorgomuu dhiisnee uummata oromoof waan tolu hojjechuu qabna kan jedhuun akkasuma itti jiramaa ture jechaadha. Kanaaf egaa akka waliigalaatti adda bilisummaa oromoo jaarmoota oromoo iyyuu qofa osoo hin taane sanaa alatti iyyuu bahee rakkoon uummata oromoo qofa osoo hin taane guutummaadhuma biyyattii keessatti akka uummata oromootti kan cunqurfaman waan jiraniif isaan waliin qabsoo kana finiinsuun barbaachisaa waan ta'eef sanaa alatti iyyuu oromoo alatti iyyuu jaarmoota garaagaraa kanneen akka Sidaamaa, Beneeshaangul, Gaambeellaa, Ogaadeen warra jedhaman waliinis tumsa ijaarratee akkasittiin sosso'aa ture. Kanaaf egaa waliigala adda bilisummaa oromoo tokkummaa kana argamsiisuudhaaf ilmaan oromoo hundi akeeka tokkoon deemuullee yoo dadhaban akeeka isaanii qabatanii walii isaanii gidduutti nagaa fi tasgabbii uumuudhaan dantaa uummata oromoo akka tarkaanfachiisan taasisuudhaaf tattaafata hedduu godheera. Aadaan siyaasaa duubatti hafan akka sabaatti nu keessa jiraachuun tokko isa kan biraa kuffisee bira darbuu fi adeemsi ture siyaasii wal balaaleffannaaf siyaasni jibbiinsaa suni murtoo guyyaa guyyaatti taasifamu gamaas gamanaas murtoo guyyaa guyyaatti taasifamu. Seerotaa fi qajeelfamoota yeroo adda addaa babba'an keessatti ibsamaatti kan ture jechuudha. Akka waliigalaatti keessumaa gama keessoo keenyaatiin yemmuu ilaallu idaamni waan kanaa dirree dimokiraasii yookaan immoo dirreen siyaasaa biyya keenya keessatti itti taphatamu akka inni dhiphatu taasiseera jechuudha. Qajeelfamaan seeraan wanti jiran immoo akka jiranitti ta'ee akka paartii siyaasaatti aadaan duubatti hafaasuun waan jiruuf namni laphee irraa walitti deeme araaraaf dantaa oromoo irratti dhimmoota waliigaluu irratti danda'amu irratti waliigalee waan garaagarummaa siyaasaa jiru sana karaa nagaaf karaa tasgabbii qabuun adeemsisuu irratti hanqina bal'aatu ture jechuudha. Aadaan siyaasaa buudhatti hafan sun waan jiruuf akkuma aadaatti sammuu namaa namaa keessatti innis tol ta'ee waan tureef araara dhugaatiif araara jeeniyuun ta'eef namni qophaa'ummaa hin qabu ture jechuudha yeroo yeroo isaatti. Kanarraa kan ka'e carraan kun waggaa 27 darbaniif hin argamin hafe amma garuu sochii haaromsa keenyaatiin qaanqeen dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo keessatti qaanqeen qabsoo qabate sun hundaa olitti tokkummaan uummata oromoo jabaachuu akka qabu ejjennoo cimaatu qabatame. Kanarraa ka'amee hoggansi haaromsaa boqonnaadhaan keessumaa waggoota lamaan darban keessatti ejjennoo cimaadhaan kan hojjetamaa ture waa'ee tokkummaa oromoo cimsuuti. Tokkummaa oromoo cimsuu hojjiniin ol qabate miti waan gaggaarii tokkummaa oromoo cimsuu danda'an qofatuun taane rakkinootaa fi shira yeroo adda addaa uummata oromoo irratti xaxaman illee akka carraatti gargaaramuudhaan oromoon akka ol gaafatu oromoon akka olitti birmatu oromoon ol bira akka inni dhaabbatudha taasifamaa kan inni ture jechuudha. Fakkeenyaaf lola karaa daangaatiin uummata oromoo irratti baname shira gama sanaan xaxame sana hin yaadanna mata duree lammii jedhu moggaasuudhaan. Tokkummaan uummata oromoo akka jechuun oromoon akkatti quba wal qabaatu hojii bal'aatu hojjetamaa ture. Kanarraa kan ka'e oromoon raayyaa jiru utuu nafin oromoon walloo utuu nafin Beenishaangul Gumuz kan jiru utuu nafin tokkummaa isa haala inni qabatamaadhaan itti mirkaneessitu ture jechuudha. Kanaaf tokkummaan uummata oromoo jabaataa dhufe kuni kan inni bu'uura qabaachuu danda'u qoqqoodamnii fi adda addummaan gurmuu yookaan immoo jaarmiyaalee siyaasaa adda addaa gidduu jiru sun. Karaa yoo qabatedha kan jedhu immoo ejjennoo cimaadha kan inni qabatame jechuudha. Ejjennoo kanarraa ka'uudhaan waamichi araaraa jaarmiyaalee siyaasaa hundaaf taasifamee boqonnaa kanarraan gahuun danda'ameera. Kanaaf
kangen kamso abata demokrata ummata oromo ke sitikabat jarmaali oromo qofatun tane jarmaali sabab sabu lemi bira mirga sabab sabu lemi dif qabsaani le gara qabso karana ga takadeben gara rara takadeben adan siyasa dubata fansu jijirame namni gara garuma siyasa qabun wala demsu walidu wala jesu ke sabahe gara garuma sa nanno minjalata e yade tarkan fachise yade tarkan fachisu sanan danyansa inni guddan ummata wantef ummani ke filate ke safilata demokrasi duga takkeccemu fida ejennu kun kan fudatame kanaf carran waggadig demi torban dabame kun buurarra kanini dabame fi kaumsisa adan siyasa duba tafan jiraachu sati adan siyasa duba tafan sunimmo akkeesu kenya dire demokrasi dipiserane tikanamannu dire demokrasi dipisu qofoton tanemmo jarmelen gemes gemenes jiran labbeera walitti dufani walim maretani garagarumma san giddu jurufi dimmota araraf buurata udandaan irratti woli galu daddabun saniyan kinature ammasochi harom satin kanatu jijjirame buurara kanatu jijjirame kanaf sadarka kanaraga amechul kanarakaane ademse kenya wagga digdami jahan digdami torban darbani sochi harom sakisetti yemu gamagam nemu qoran akadabata demokratawa motoromut ademse dirre demokrasi ballisuf demamaturesun hankina balla akqabuda kani gamagamame sanarakame tarkan fi jejjaban fudatame reechu tarkan fi jejjaba fudatame kesa ada siyasa bodo tafasana rakanke garagarumma siyasa kesumme su dadabudan tarkan fi wona dadatti galun garahidatti namageesun ilalchi siyasati nogonto tajarme ale siyasatu nafin namoni mane atrekacha turun kumataman akaturan wanadan baif demokrasi uga fiduraf tokumma ummata oromo cimsuraf siyasa oromo kana buqonna harat cheesuraf wanti murteessan dirren demokrasi biye kana baldachu qaba kanjedu ejennu jabaada kan fudanne akadabata demokrata ummata oromo ti ejennu jaba fudachu qofatun tanemmo ejennu san hojiti hikudan namoni yero addaadda sochiwon murmi sochiwon falmi mirga addaadda kisetti hirmatani mannin adabaf mannin sirrisa kisturan kesuma akana no oromiyat sirriti dubbin sani sakataame ifamana katasan bilisabo gudandaan ada siyasasan jijjiruudaf ejennu cima fudatame da kananis wagga lamandarban kesetti qofa namoni sababa dadatin itimurtaye manin sirri sakisejiran hoggantu tajarmi ali siyasa oromo dabalate namota falmi mirga oromotif walqabate sochi ture kesetan kinature tuwanna jala olani itimurte fame mana murtitin itimurtaye tuwanno sira jala olan dabalate namoni kuma furtamaul bilisa kaban goda major chura difaman kun erga mata asadin de qaba dirren demokrasi biye kana akabalatu tokumman oromo kanin cimu dendaw dialogi siyasa karana gatin demokrasi uga mirkane su qofani male siyasa jibbin satin walfalla wan abannif walidudan waladam sudan walajje sudan walballe sudan akantan garagarumman siyasas amma denda amit karana gadan amma terkan fetit madda badi madda walhiduf walshakun tanetti kanngesine tausa ergaci mada kanini dabarsi jechul sana qofamiti seronni fi labsi wangaragara jarmiyale adda adda ratille labsa manjur initiative kana kan furate bolli kan dubban abata demokratawa madaromot fakenyaf obola kenya rojintenye ibsekena juru kana ojinin labsini shoror kesuma biye kana ratti bayture labsi sananimmo jarmiyan kun shoror kesuma dan farajemunsa sirri akantani falmati kaninitur labsi sun jarmiya kanara moggafamni sun kaunsa jarmiya kanara qofamiti kan ke sababa kanatin midan oromo ragature wandanga qabumti namna bambarbade nama oromo te to dalata oromo to ata goduyo warbade midiyo warbade le labsi sanado goda chudan biya kana kisetti wontirara watamaturan wontoni fofokisan de maturan edun wanturanif sun hunde rakakaw siyasni demu dendarjaratummo siyasa kara naga siyasa kara bilchina qabufi ammayate ngaragarumman ilalcha kara modernitein karatte demu dendaw halemi yusuf wonte dememe ballatu jurechu gamatukun tarkanfi won akasi ejinnudan kutannun gamamotum matinyur tarkanfi won jejjeba akasi fudatani jarmialen siyasa addaadda karatti fakkatin bilisumma sabasanitif demokrasi sabatif dinagde sabaa qeesu da falman kara dirres demokrasi takallufne isan taase kanjuru tawsaati
Shirri kanaan dura ummata Oromoo irratti hojjetamaa ture, addatti immoo sabboontota qabsaa'ota dhaabolee Oromoo irratti hojjetamaa ture, ammas deebi'ee hin hojjetamu kan jedhu waan konkireet ta'e wanti nama amansiisu maali? Cimsa demokiraasii dhugaa fi jijjiirama aadaa siyaasaatti kan dubbataa jirru. Dubbiin kun keessumaa akka Oromootti qajeelummaadhaan hin ilaalamu taanaan hanqinootaa fi kufaatii kaleessa ture irraa barnootni fudhatamee gara fuulduraatti hin tarkaanfatamu taanaan rakkoo guddaa qaqqabsiisuu danda'a jechuudha. Ammas boqonnaan qabsoo amma irra geenye jirru boqonnaa cehumsaati. Dukkana gabrummaa keessaa gara ifa bilisummaattidha cehaa kan jirru. Cehumsi sun guutumaa guutuutti kan xumurame miti. Cehumsi sana xumuruudhaaf immoo ariitiidhaan, waliigalteedhaan, sabni kun tokkummaadhaan dhaabbatee saba qofa otoo hin taane jaarmeeleen siyaasaa qabsoo uummata kanaa tarkaanfachiisuuf socho'an hundi isaanii dhimmoota ajandaa gurguddaa yookaan immoo utubaawwan Oromummaa irratti walii galanii gara fuulduraatti tarkaanfachuutu isaaniirraa eegama. Kanaafidha dubbiin araaraa kunis qajeeltuu sana keessatti kan ilaalamu jechuudha. Uummatni Oromoo qabsoo jaarraa tokkoof walakkaa olii gaggeessaa tureen demokiraasiidhaan alatti kana booda siyaasa shiraa baadhachuuf gateettii isaa akka hin qabne ergaa ifa ta'e hunduma keenyaaf dabarseera jaarmeelee Oromoo hundumaaf jechuudha. Kanaafi abbaan qabsoo kanaa abbaan injifannoo kanaas uummata Oromooti. Akka uummatni barbaadutti demokiraasii dhugaatti ceesisuudhaaf kutannoodhaan hin deemnu taanaan fedhii uummataa fi bilisummaa saba kanaa walqixxummaa saba kanaa demokiraasii dhugaa fiduudhaaf wareegama kaffalame yaada keessa galchinee gara fuulduraatti hin tarkaanfannu taanaan dantaa paartiitii fi aadaa siyaasaa kaleessa barameen shira kuffisanii darbuutiin hin deemama taanaan miti akka paartiitti akka sabaattuu kufaatii jabaa kufaatii keessaa kahuu hin dandeenye kufuu akka dandeenye nuyi sirriitti hubanna jechuudha. Kanarraa ka'ee araarri taasifamaa jiru diyaaloogiin yookaan immoo mariin jaarmeeyyaalee siyaasaa maqaa Oromootiin taasifamaa jiru hundisaa kanarratti hundaa'e boqonnaa qabsoo irra geenye sirriitti hubachuurraa kan ka'e akka ta'e beekamuutu irra jiraata jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniin walfalmii gaggeessuun adda bilisummaa Oromoos ta'e jaarmeeyyaa siyaasaa maqaa Oromootiin gurmaa'ee biyya kana keessatti socho'u wajjiniin walfalmii gaggeessuun kan mo'achuu dandeenyu nuyi yaada mo'ataa dhiyeessine wal mormine karaa dimokiraatawaa ta'een fedhii uummatni keenya sagalee isaa karaa dimokiraatawaa ta'een filannoodhaan kennuun alatti shiraan isa biraa kuffisnee darbuudhaan wanti gara injifannootti nu geessu jira innee hin amannu. Kanaaf immoo gama keenyaan qophaa'ummaa guddaa qabna. Tarsimoowwan imaammatawwan akkasumas sagantaa siyaasaa uummata keenya biratti fudhatamuu danda'u hooggansa dorgomaa ta'ee dantaa uummata kanaa tarkaanfachiisuudhaaf tiraak riikardii yookaan immoo injifannoowwan lakkaa'amuu danda'an uummata keenya birattis even jaarmeeyyaaleema siyaasaa nu waliin aangoodhaaf dorgoman birattillee dhimmoota fudhataman waan hedduu qabna. Sana qabannee dorgomna malee akka kanaan dura barametti aadaa siyaasaa booda tafaadhaan olola jibbiinsaa ofuudhaan wal kuffisanii darbuudhaan wanti xabatamu kana booda gama keenyaan akka hin jiraanne irra deebi'ee ibsuun barbaada. Kan waliigaltee adda bilisummaa Oromooti wajjiniinis kan taasifame tooftaa qabsootti deemamaa ture sun tooftaa qabsoo lolaarraa amma dirree siyaasaa bal'isuudhaan aadaa dimokiraasii jijjiiruudhaan tokkummaa Oromoo cimsinee harka wal qabannee waan walii galuu dandeenyu irratti walii gallee wal gargaarree wal utubnee dantaa saba kanaa fuulduratti ceesisuu qabna kan jedhu ejjennoo waliin irra waan ga'ameef lapheerraas walii galtee kanarra waan ga'ameef waan dhufe waan ta'eef wanti duubatti deebi'uu danda'u hin jiru kan jedhu ejjennoo cimaa qabna. Kanaa wajjiniin ol qabatee addi bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo qaba waboo qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo addi bilisummaa Oromoo tooftaa qabsoo isaa gara tooftaa qabsoo nagaatti yoo jijjiiru waraana sana qabatee itti fufuu hin danda'u. Poolisii tokko qabaanna, humna ittisaa tokko qabaanna, qaama nageenya kabachiisu immoo sadarkaa adda addaatti milishaa tokko qabaanna jechuudha. Kanaaf kan irratti waliigaltee ifadha kan taasifame tooftaa qabsoo karaa nagaa taasifamuu fi addi bilisummaa Oromoo ofiisa mataasaa hin banata, waajjira mataasaa sadarkaa adda addaatti hin banata, sagantaa siyaasaasaa miidiyaa mataasaa qaba sanaan hin beeksisa. Pilaatfoormii qabsootti gaggeessaa ture sana bu'uurarraa akka jijjiiru tooftaa qabsoo falmii karaa lolaatiin gaggeeffamaa ture sana tooftaa qabsoo nagaatti akka jijjiirudha bu'uuraan qabiyyeen waliigaltee sana
sanarrat abate waraane bilisumma oromo yero kanatti malta jireenya dilee isaa takka inni itti deebi'uu danda'udha waliigaltee sanaan kan waliigalame kanaaf akka mootummaatti immoo obbolaawwan keenya dantaa oromootiif qabsuu sanatti makamanii socho'aa turan san akkaataa waliigaltee keenyaatiin qe'ee akka qabaatan jireenya dilee takka deebi'an diinagdee takka deebi'an akkaataa dandeettii isaanii akkaataa ogummaa isaaniitiin hojiiwwan adda addaatti bobba'anii akka isaan jiraataniif haala mijaa'amuufidha waliigaltee irra kan ga'ame adeemsa kanaan dura deemamaa tureef karaa barame sanaan. Disarme gootee shira xaxxee jaarmiyaa tokko karaa inni deemaa ture irraa deebistee sanaan injifachuuf wanti deemamu hin jiru jechuudha. Jaarmiyaa siyaasaa tokkoof jabinni isaa aayidiyooloojii isaati. Aayidiyooloojiin isaa immoo uummata biratti sadarkaa inni itti fudhatama qabu walfalmii sanaaf haala mijaa'aniin uumamaaf taanaan pilaatfoormii san irratti xabateetu. Kan injifatamuus dandeenyu kan injifachuus dandeenyu jenneeti. Kan namoonni bu'uurarraa cimina adda bilisummaa Oromoo waraana isaatiin caalatti. Ajandaan inni uummata oromootiif qabatee kaa'udhaniiti kan namannu ciminni dhaabbata dimokiraataa uummata oromoo waraana inni qabu humna tikaa inni qabuun olitti laphee isaarraa uummata oromootiif qabsuu inni gaggeessuudhaniiti kan amannu kanaaf waraana hiikkachiisuun maal hiikkachiisuun sun dhaaba kana dadhabsiisuu dhaaba sana kuffisuuf yaadamee tun taane boqonnaa qabsuu irra gahamee fi tooftaa qabsuu itti deemamutu gaafata jechuudha kanaaf. Gama tokkoon waraana qabatanii gama biraatiin immoo tooftaa qabsoo karaa nagaatiin deemuun haaluma qabatamaa addunyaatiinuu haaluma qabatamaa muuxannoo iddoo adda addaa jiruunis kan deemsisu miti kanarraa kan ka'e haala sanaan ilaalamutu irra jiraata garuu immoo ce'umsa amma godhamaa jiru ummanni keenya wareegamni inni kaffalee fi kan inni itti cabe kan inni itti dadhabeef dimokiraasiin dhugaa akka isaa dhufuufidha dimokiraasii dhugaa fidachuuf immoo boqonnaa irra ga'e kanaan siyaasa shiraatiin. Shiraan wal dadhabsiisuudhaan wal kuffisuudhaan deemuun gonkumaa gama keenyaan hin jiru waliigalteen fi mariin araaraa gaggeeffame kuni akka inni sakaalamu akka inni gufatu qaamonni barbaadan hedduun akka jiran immoo bilchinaan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Siyaasni Oromoo diyaaloogii Oromoota gidduutti gaggeeffamuun qofa kan murtaa'u miti qaamonni adda addaa humnoonni adda addaa as keessatti fedhii qaban Oromoon gamtoomee tokkoomee. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoos dhimmoota isaan waliigalchuu danda'an irratti piilaarii gurguddaa irratti waliigaluu danda'an irratti waliigalanii akka hin deemne Oromoo Oromoodhaan cabsuudhaaf waliigaltee amma irra gahame kun akka inni fashalaa'u akka inni duubatti deebi'u fi shirri xaxamuu danda'u hedduun jiraachuu akka danda'u uummatni keenyas beekuu danda'utu irra jiraata gama dhaabbata keenyaatiin ejjennoo cimaadha kan qabnu ejjennoon keenyas waliigalteen araaraa kun akka inni duubatti hin deebine at any cost jechuudha akka inni duubatti hin deebine. Kutannoo cimaa kan qabnu ta'uusaa uummata keenyaafis hooggantoota adda bilisummaa oromootiifis irra deebinee mirkaneessuu dandeenya kana kan goonu eenyuufuu jennee miti wareegama uummatni keenya kaffalee as ga'eef kabaja kennuudhaaf inneeti. Addi bilisummaa Oromoo yeroo adda addaa mootummaa EPR deefis taanaan karaa nagaa haa fixannu rakkoon kun karaa nagaan furamuu danda'a nu dhaggeeffadha yaada keenya fudhaa jennee. Yeroo garaagaraa waamicha dabarsaa turre waamicha sana garuu deebii argataan turre kan inni deebii kennaa ture yookiin immoo muummichi ministeeraa duraan ture yeroo biyyattii keessatti rakkoon siyaasaa jabaataa dhufu adda bilisummaa oromoo waliin haasa'uuf qophiidha jedhanii miidiyaadhaan dubbachuu yookiin immoo mootummoota garaagaraatti himuunni ture sanarraa ka'anis yeroo lama sadii adda bilisummaa oromoo. Garee mootummaa EPR DFTPLF waliin wal arguunni ture haa ta'u malee sunuu fakkeessuudhaaf malee jeenuillee dhugaadhaan qulqullummaadhumaan dimookiraasii isa dhugaa argamsiisuuf yaadurra kan dhufeen turre jechuudha. Egaa akka adda bilisummaa Oromootti mootummaadhumti jaarmoota mootummaa kana morman. Dhufanii biyya isaanii keessatti haasoso'an isa jedhuun ifatti hawaamicha godhe mootummaa ammaa kanaa jechuudha. Kan jaarmoonni waggoota dheeraaf barbaadaa turan kan argame dhihoo kanaa jechaadha waggaa tokko as. Isa kana keessatti gaaluti ammas taanaan qabsoo hidhannoo goone malee mirgi uummata Oromoo hin kabajamu kan jedhu hin qabnu. Mirgi dimokiraasii socho'uu walaba ta'anii uummata Oromootti yaada ofii dabarfachuun ni kabajama yoo ta'e hojiirra ni oola yoo ta'e ni dhugooma yoo ta'e dirqiitti qawweedhaan
itti dhiyaachuu qabna waan jedhamuuf hin jiru. Jalqabumaa yoo hanqawwee nu kaasise sirna mootummaadha. Mootummaan kun mirga keenya eegee akkasittiin hojjechuu ni dandeessu jedhee ergii fudhatee waan qawwee sanatti rarraanuuf hin jiru jechaadha. Dhiigni namaa dhangala'uurraa, dantaan qabnu uummati Oromoo ajjeefamuurraa yookiin immoo qeessaarraa buqqaafamuurraa, dantaan qabnu inni qeessaarratti kabajamee biyyasaarratti aangomee akka jiraatudha kan nuti qabsoofnu jecha. Kanarraa ka'eet egaa labsiin kun akka labsameen muummichi ministeraa Itoophiyaa gara Asmaraatti wayita imalanii turanii hayyu duree Adda Bilisummaa Oromoon kan durfamu Jiila Dhaabaa waliin wal arganii yaada qulqulluudhaan dhugaadhaan walitti dhiyaatanii haasa'uudhaanii waan jiru irratti yaada wal jijjiiranii sanarratti hundaa'uudhaanis muummichi ministeraas Jiila akka ergu akka ergan waadaa seenanii adda baane isa booda segaa akkuma sila jedhame pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamaa Obbo Lammaa Magarsaa fi ministeera Haajaa Alaa Dr. Warqinaa Gabayyoo waliin dhufanii Jiila Adda Bilisummaa Oromoo waliin haasa'uudhaan yaada obbolummaadhaan afuura qulqulluudhaan walitti dhiyaannee rakkoo jiru walii ibsine akkasitti walta'insa irra gahamee jechaadha. Walta'insi kun akkuma asiis ibsamaa ture namuun jaarmaan Oromoo keessatti yookiin immoo uummata Oromoo keessatti jaarmaan garaagaraa jiraachuu ni danda'a. Jaarmaa sanaaf kan murtii kennu uummata keenya uummata Oromooti. Yaada eenyuun naa ta'a akeeka eenyutu naa taasa jedhu kan murteessu uummata isaati uummata Oromooti sagale isaatiin sanarratti wal taane waltajjii banaa ta'e irratti Adda Bilisummaa Oromoos walaba ta'ee sosso'uu akka danda'u kan jedhu. Kanaaf egaa amma uummanni shakkii adda addaa qabaachuu ni danda'a Jiila waan qabuuf. Uummanni Oromoo mootummaa isaaf dubbatu takka argee hin beeku argatees hin beeku. Kanarraa hunda ija shakkiitiin ilaalaa jecha. Kanarraa kan ka'e waraanni bilisummaa Oromoo hiikkachiisanii kanaan dura taa'aa waan ture waan argee fi isa sanatu sammuu isaa keessa jira ammas waan akkasii ni uumamaa isa jedhutti isa geessa jechaadha waan irra ga'e rakkoon kanaan dura irra ga'e jecha. Kanaaf egaa haalli akkasii akkan taaneef waadaa walii seennee yookiin immoo wal amantaa guutuudhaan namuu yaada isaa uummatatti dhiyeeffatee wal dorgomee wal mo'uudhaan abbaan injifatee abbaan injifatame yookiin immoo mo'ame immoo mo'umsa isaa sana gammachuudhaan ofitti fudhatee akkasittiin aangootti akka dhufamu yookiin immoo fedhii ofii yookiin akeekaa ofii guuttachuun akka mul'atu akkasitti wal taa'anu jecha. Kanaaf egaa nuti gama keenyaan shakkii akkasii waan uumamuuf jira jennee hin yaadnu jiraatu amantaa guutuudhaan dhufne nuti yaada walta'insa keenya irratti hundaa'e. Waraanni bilisummaa Oromoo maal ta'a teeknikaal waan ta'eef in pirinsipil waliigallee waan teeknikaal ta'e immoo waan uumatu waan jiruuf isaaf koreen ijaarame akkasittiin kan xumuramu ta'a jechaadha. Boqonnaa amma gahame irratti yeroo tokkummaan Oromoo itti jabaachuu qabu. Jaarmeeleen siyaasa Oromoo illee waliin mari'atanii istiraateejii siyaasa tarsiimoo siyaasaa isaanii akka jirutti ta'e dhimma Oromummaa irratti walii galanii boqonnaa ce'umsaa kana wal ta'anii humna walii ta'anii wal ijaaranii wal jabeessanii deemu waan qabaniif jecha garaagarummaan siyaasaa jaarmeeyalee Oromoo gidduu jiru nama kamiyyuu gidduu jiru baay'ee karaa ammayyaa ta'een baay'ee karaa nagaa ta'een karaa olaantummaa seeraa kabajeen akkaataa taphni siyaasaatti taphatamuun sadarkaa sanatti deemuu danda'utti irra jiraata. Hawwiin uummata Oromoos kan dantaasaa kabachiisuun dimokiraasii dhugaatti cehuudhaafidha falmii kan inni gaggeeffataa ture. Falmiin isaa immoo boqonnaa amma irra geenye kanarraan saba kana ga'ee jira. Kanaaf dogoggora keenyaan dubbiin kun duubatti akka hin deebine jaarmeeyaleen siyaasa Oromoo Adda Bilisummaa Oromoo dabalatee
bahaya politik ini yang ada ujicah kanjuru, walaupun nuran ada yang kanjuru, karena bodas, garagarum masih asasi noromo gidut, mesha walretikasu, walretikukasu, walajesun, gutum ma gututi abacuka bakanjur, ejenno abata demokratawa motoromo, ejenno abata demokratawa motoromo, kofatun tanemo, ejenno jarmeli siasa oromo ada adatis mari kenyang kanu baca juru, kanaf walaupun nofi, waligelti serka kan ragama juru. Rakkina kamino kan ni dubattin debini of egenno dan kununsu ummatni kenya si jinnu wal fakata rakkan ni gawtaasu dogogurota fankinota kalisa akasabati sunu mudata turan irabarachu kanammo akamittin ceesu dandeenya kanjur falawalin ahademu falawalin kaademun baaye murteisa dechu da kanaf siyasa noromo ammayaw qaba kanabo da siyasa noromo siyasa bekum san wal falmu tawdendaw tir irajrata siyasa wal cabsuf wal jesu siyasa والكوفي سنيدر بوكيسا بهامود النوت رجرات كان راكن كي كابسو كده نورات الجنون ويكملوا كنا فكاتج ما كات آباتين كان دل دلو موت ما بيجي جيسو كيسا ستاي آبا كيسا آبا كيسا كيسا ستاو آبا برا كيسا ستاي كان نجيني واروانا كان نمني بيجونا كان شيء نقول ما تقول كابا جبت مي أكاد آبا كيسا نت الجنون جرو كروم فاكيسا نت سكاد آبا ت الجنون جرو مالي وراني بليسما أورمو Amati bakajuru tururan alat yogudate ufirra itisun kanafe tarkanfi kamiyu akahim fulan nekanjaru ibsakasi basiraj waltahinsas durajacha isaboda waltahinsa kanadur waltahinsa kanaratimo walhubanera walagenera Walin hujan, gara-garuma saya sak kabar nule. Walin hujecu wanu orku homtu hinjiru. Biaya tinggal sini, okelmo hujanni ala jiru. Hujanab biaya kesa, misalnya biaya kesa walin walteh hujecu ni danda kanjiru nijer. Akasitin ufamai jecu lama. Amar aku jiru tu, aku mau walteji kanarra ibsami. Ufati adda bilisumma oromo kanin fene oromo qofa kesa qofa sontane alas nijir sunne garden tan walitti dama akekani walitti damu danda jecha wa ma tiye fannan jarmo ta hettu oromia fi oromo ratti akate ifat wirtu Teso motumma biyeti wanteh jecha. Oromo datang sisu jechu, naga fitas gabit orka bakota hedu. Kanara kankega, adibilisumma oromo arara waita godeti. Motumma kanawalin, ummati gadibayga machusa ipsemale, adibilisumma oromo maaf ararama, Yokin mo motumma kuna kamitina dabilisumma oromo walin arara majana mormi mulatenjur umman kenya gamachut anfurat dabilisumma oromo arara musat gamade furate male wandurat abaten gabu jecha ega akahumnat yero amma kanati Oromia baka gara-gara kesat tu kan sulco ajaru ada beli semua oromo, oromo kesat jadi hidat hidan nudan kapal majuru kan ada beli semua oromo. Isakan ada baku tak gara-gara terakin ni umamuni malah, baku waran ni kenya jirate garu rakoni umam nasi mau kajuru hubatamu kap. Amma kara kibba kibba baha bahatuan agamun. Rakko sana kajil faham abah fudate warani bapak majuruti abatera. Isa kerat iha kana garu darbe darbe rakinon mulatan nejuru. Warana beli semua oromo tu umaji ramo sajero fi warani beli semua oromo otu lolliyu otu waltain siyun tain labsidan abera. Warana beli semua oromo tu jecur rakisa. Makasat ingkar sosuan nijru, jiracu dandam, baye. Nama samu, meshahi kacisu, karena rawatan jiracu ni mal. Inne kulimo makad double summa oromo itin turesu,
ummata adda bilisummaa oromoo bulguu fakkeessanii dhiyeessanii ummata baqachiisuuf irraa baqachiisuuf yookiin immoo akka akeeka hamaa tokko qabaatee dhufe fakkeessanii dhiyeessuudhaaf kan hojjetamu jecha sana qofa alaabaa qabatanii ummatarraa maallaqa guurrachuu yookiin immoo waraana bilisummaa oromoof gargaarsa kennina jedhanii kanneen ummatarraa maallaqa guuruu dantaa isaaniirra oolfatan waan akkas akkasii ni jiraa jecha. Kanaaf egaa bakkoota garaagaraa keessatti rakkinoonni mul'atan adda bilisummaa oromoo ajaja adda bilisummaa oromootiin yookiin immoo wobootiin kan tahan miti. Namoonni egaa haala akkasii keessatti wayita jijjiiramni akkasii mul'atu keessatti namoonni dantaa adda addaa guuttachuudhaaf sossoo'an hedduudha. Isaan kana immoo to'achuun barbaachisaadha. Gama adda bilisummaa oromootiin bakka waraanni bilisummaa oromoo jiru irratti waan araara kana gufachiisuuf hojjetamu tokkollee yoo jiraate to'atee dhuunfatee badiinis yoo hojjetame dhuunfatee gama mootummaatti poolisii mootummaatti akka dabarsu kan jedhudha. Gama mootummaatiinis kanneen bakka waraanni bilisummaa oromoo hin jirre maqaa adda bilisummaa oromootiinis haa ta'u bifa garaagaraatiin sossoo'anii uummata irrattis haa ta'u namoota dhuunfaa irrattis yakki raawwatan yoo jiraatan innis seeraaf akka dhiyeessu akkasitti wal hubannaan keenya kan jiru. Kanammoo caalaattuu guyya guyyaan odeessa wal jijjiiruudhaan rakkoon bakka jirutti hatattamaan shaffisaan furuudhaaf koreen tokko ijaarame akka waliin hojjetamudha. Kan irratti waliigallee hojjetamaa jiru. Waliigalteen adda bilisummaa oromoo wajjiniin gaggeessine qabsoon keessumaggee araarri sun xumurame asitti qabsoon gaggeeffamu hundumtuu karaa nagaaf karaa nagaa qofa karaa heera mootummaa biyyattii fi olaantummaa seeraa kabajeen qofa akka deemu waliigaltee irra geenye jirra. Hoggansi dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoos lapheerraa waliigaltee kana fudhateera. Dubbiin amma lixa oromiyaatti deemaa jiru kan araaraan duraa otoo hin taane araaraan asitti alnamuusummaa fi alseerummaan maqaa waraana bilisummaa oromiyaatiin keessumaa godina qeellama wallaggaa aanaalee baay'eetti godina horroo guduruu wallaggaatti akkasumas immoo aanaalee muraasa godina wallaggaa bahaatti mul'ataa jiran jiru. Dubbii kana of eeggannoodhaan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma kabajamuu boo tooleraansii lakaasanii waan kana raawwataa kan jiru ejjennoon sadarkaa hoggansa adda bilisummaa oromootti qabatame kana ta'eetu jiru. Ejjennoon saamicha tokko tokko irratti bobba'u sana bira darbee waraanni hidhannoo wajjiniin gara magaalaatti galee magaalaa aanaalee adda addaa keessatti uummata barsiisuuf hidhannoodhaan uummata keessa socho'u. Milishaarraa hidhannoo hiikkachiisu warroo guduruu iddoo tokko tokkotti immoo amma ganna waan ta'eef manneen barnootaa cufanii waan jiraniif mana barnootaa cabsanii galanii kaampii godhanidhanii haala kanaan deemuun alnamuusummaa fi alseerummaan akkasii mul'ataa jira. Kana rakkina kaleessaarraa hanqina kaleessa uumamirraa barachuu waan qabnuuf teenyee waliin marataa irrachuudha hoggansa adda bilisummaa oromootiin. Kanaaf dubbiin kun boqonnaa lamatti ilaalamuu qaba. Kan kana raawwataa jiru dhuguma adda bilisummaa oromoo waboodha moo waboo miti kan jedhu sirnaan addaan baasnee alnamuusummaa waraana bilisummaa oromoo keessa jiru hatattamaan jaarmiyaan kun hojmaata mataasaa danda'e qaba waan ta'eef akkaataa itti wal hoogganu qaba waan ta'eef alnamuusummaa naannoo sana jiru hatattamaan akka sirreessu waliigaltee irra geenyeerraa jechuudha. Sanaan alatti garuu adeemsi deemamu kun beekamtii fi ajaja adda bilisummaa oromootiin alatti waan deemaa jiru baay'een isaa kana waan fakkaatuuf daldalli meeshaa bitachuun dargaggoota maqaa qabsootiin waamanii reenjarii itti uffisanii bobbaasuun bal'inaan mul'ataa jira. Iddoo kanatti mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuun nageenya uummataa eeguun dirqama isaa waan ta'eef jechuudha. Dirqama mootummaa keessaa inni bu'uuraa fi dubbiin ijoon olaantummaa seeraa kabachiisuu waan ta'eef olaantummaa seeraa kabachiisuun kan itti deemu ta'a jechuudha. Kanaaf dubbichi adda ba'ee qulqullaa'ee beekamuu qaba jechuudha. Alnamuusummaan waboo keessa jiru jiraate
tartiiba isaatiin toora isaatiin adeemsa isaatiin kallattii ammoo fudhate fudhate dafee sirraa qabaatattamaan iddootti deebi'u qaba isarratti walii galleerra. Sanaan alatti garuu maqaa waraana bilisummaa Oromiyaatiin magaalaa keessa deemu meeshaa hiikkachiisu mana barnootaa cabsanii galu saamichii fi wantoonni adda addaa deeman kun waliigalteef araara gaggeeffame kan irratti illee gufuu ta'uu waan danda'uuf waliigalteef araarri kun immoo akka inni gufatu qaamonni adda addaa fedhii qaban waan jiraniif dhimma kanarratti ejjennoo nuti qabnu uummata keenya beeksisu olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan kan deemnu ta'a jechuudha. Jijjiiramni amma biyya kana keessatti mul'achaa jiru kun akka hin gufanne taasisuudhaaf kan dandeettiisaa kan humnasaa gumaachuudhaaf itti dabalame akka inni milkaa'u taasisuudhaaf gama keenyaan waan gochuu dandeenyu hunda gochuudhaaf seennee jechaadha. Caasaalee mootummaa jiru bulchiinsa jira kan tajaajila kennu jira mana barnootaas haa ta'u mana qorichaas haa ta'u warra akkasiis jiru warra sanarrattis dhiibbaa gochuu hin qabdu ejjennoo adda bilisummaa Oromooti dhaaba keenyaati. Nagaa barbaada tasgabbii barbaada jireen keenya waan ta'eef kanaafuu kanatti dabalee waan uummanni saamamuuf hin jiru sunis ta'uu hin qabudha. Maal taaree inni kanaan ala ta'ee waraana bilisummaa Oromoo miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'ee kan kana raawwatu yoo jiraate yoo argame yoo saaxilame tarkaanfiitti irratti fudhatama. Gama dhaabaatiin isaati. Hansaa qofayyuu osoo hin taane bakka inni jiru yookiin immoo naannoo inni jiraatu keessatti illee waan akkasii jira yoo ta'e maqaa adda bilisummaa Oromootiin isa ta'u yookiin immoo maqaa mootummaatiin isa ta'u yakki inni raawwatama yoo ta'e qabanii seeraaf dhiyeessu. Uummata keessaa kan akkasii raawwatu jira yoo ta'e maqaa adda bilisummaa Oromootiin isa ta'u maqaa biraatiin isa seera jira sirna jira kan yakka to'atee murtiif dhiyeessu qaama murtiif dhiyeessu jira poolisii mootummaatti dabarsee kennaa jechaadha. Kanaafuu akka waliigalaatti egaa nuti ejja akka dhaabaatti fiixa bahiinsa jijjiirama kana. Jijjiiramni kun bakka akeekkate akka dhaqqabu uummannis nagaa fi tasgabbii akka argatu misoomatti akka dacha'u taasisuudhaaf gahee keenya gumaachuudhaaf dhufne malee nagaa fi tasgabbii dhorkachuu gufuu misoomaa ta'uu fi asiin dhufne akkasitti akka hubatamuun barbaada. Boqonnaa qabsoo ammarra jirru. Sirnaan hubachuu isa immoo obsaa fi bilchinaan hoogganuu qabna jennee dhuqamna. Amma akkuma beekamu biyyi keenya ce'umsa irra jirti. Ce'umsi immoo uumama isaatiin amala mataa isaa danda'e qaba. Uummanni tokko yeroo dukkanaa gara ifaatti bahu wanti hundumtuu waan eeyyamame itti fakkaata. Bilisummaan seermaleessummaatti fakkaate waan itti dhaga'ame karaa seermaleessummaatiin ibsachuuf haalli itti deddeemamutu jira jechuudha. Kanaafi bilisummaan seermaleessummaa akka hin taane inumaayyuu seermaleessummaan gabrummaa olii akka ta'e uummata kana barsiisuu fi hubannoo qabsiisaa deemuun dhimma murteessaadha jechuudha. Kanarraa kan ka'e amma adeemsonni wal makanii fi amma walitti dhufnee walitti dhiyaannee rakkina uumaa jiru adda bilisummaa Oromooti wajjiniin qorannee kallattii waliinii keenyutti. Tokkoffaa araaraaf waliigaltee irra gahame sana karaa hin gufachiisne maqaa waraana bilisummaa Oromootiin kan socho'u kun waraana bilisummaa Oromooti immoo waraana bilisummaa Oromoo miti kan jedhu sana qulqulleeffachuu of eeggannoodhaan dubbii ilaalutu nurra ture jechuudha. Maaliif dimokiraasii dhugaatti ceesifna uummata kana innee waan kaaneef kutannoon keenya kana waan ta'eef waliigalteen keenyas qabsoo nagaa waan ta'eef seermaleessummaa fi dubbiin badii akkasii iddoo adda addaatti yeroo mul'atu waliin marannee waan sirreessuu qabnu adeemsaan sirreessu. Waliigaltee irra gahame sana karaa duubatti hin deebisneef karaa hin gufachiisneef sirreessuu waan qabnuuf dubbii kana obsaan ilaalaa turre. Akkuma amma ibsa dhiyaate irratti immoo dhageenyeen dubbiin fafakkeessanii waraana bilisummaa Oromoo fafakkeessanii adeemsa ce'umsaa kana gufachiisuuf deemamaa jiru ifatti waan adda ba'aa jiruuf
warana bilisumma oromootiin ol qabate sochiin akkasii akka hin jirre hoggansarraa waan hubanneef alamuusummaa achi keessatti mul'atu illee yoo jiraate hiikuudhaaf kutannoo isaanii waan argineef nuyi ejjennoon keenyaaf hawwiin keenya aarsaa ummatni oromoo waggaa 150 oliif wareegametti kaffalaa ture kun gara seer maleessummaatti gana anaarkiitti ce'e ummatni keenya caba caba caalu akka hin cabne deebi'ee gabrummaa jalatti akka hin kufne abbaan humnaa barbaade walaantummaa seeraa cabsee ummata keenya akka hin saamne. Abbaan humnaa barbaade walaantummaa seeraa cabsee iddoo iddootti nuguusa xixinnaa akka hin taane of eeggannoo guddaadhaa fi itti gaafatamummaa keenya walaantummaa seeraa kabachiisuudhaan ba'uudhaaf qophaa'ummaa guddaadha kan qabnu. Kanaafis uummata of faana hiriirsisne tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisu jajjabaa fudhanne jechuudha. Kana maaliif goonaa seer maleessummaan mataan isaayyuu waan uummatni keenya qabsaa'eefiin faallaadha. Qeerroon kan qabsaa'eef bilisummaa saba kanaatiif. Walqixxummaadhaan olaantummaan seeraa kabajamee jiraachuuf nagaadhaan jiraachuuf qabsoon kun boqonnaa kanarratti eeggii qaqqabee boodammoo jireenya fooyyee itti qabutti ce'uudhaaf diinagdee isaa fooyyeffatee hojjetee buluudhaaf malee qabeenya namni dhuunfaa horate saamanii yookaan qabeenya mootummaa saamanii maqaa qabsootiin maqaa qeerrootiin wal burjaajessuu akkasii keessa galuudhaaf miti. Ejjennoon waraana bilisummaa oromoos kan akka hin taane hin beekna hoggansi adda bilisummaa oromoos. Kana konfirmi nu godhee jira waan ta'eef kana dhimmi olaantummaa seeraa kabachiisu dhimma kompiroomaayis ta'u waan hin taaneef dirree siyaasaa bal'isuudhaaf tarkaanfii fudhachaa jiru kana karaa himineen yaada keessa galchine dubbii bilchinaan ilaalaa garuummoo olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama mootummaati. Kanarratti ejjennoo cimaa qabna.